Sabarre foolii marree. Profile tolchisiisee ati kagaalitti fide. Asii yoo moomte haadha baatee irraa gadi bu'uu jeen jira. Habiibti, moyattiin ni mooti beekta, moyattiin akka moota akkana shakku jira. Kaleessuma maal jette, ani nee ሽንፈት አልፈልግም jette isiin na mooyannaan guyyaa 3 wallahi ni irraa bada. Ammallee an coinii koo 10,000 10 qabsiise. Intaloo waliin isisima haadha seenaatiin moo'ayilee 10,000 qabsiise. Adabbii biraa fidiyaatis jira dhaggeeffadhu. So, coaster say my name jettuun Museen sin jaa. Again jettaan ammas my love sin jaa, akkasii wal keessa jijjiiraa sin jaa. Yalla jee. Say my name, doctor. Ummu Seena. Say my name, doctor, again. My love. My love. Say my name, doctor. Ummu Seena. Again. My love. I is marking man that is Takana. Yalla. Warri nu waame fardi garmaame osoo asilaa dayu dina boojiyee geekaakayu oteessa barree foolii marree. Foolii marree. Ufii ufiitu gube malee jechuun walla laziim waan jira bilaash faayidaan isin argatan takka illee jirtu. Garuu namaa yoo waan gaarii yaadda, waan gaarii isin qunnamuu danda'a, sii galee. Hin kafarinaa jiran walla. Yaaduu baasanii maal hir'isantanii? Namni jireenya ofii jiraachuu hin dandeenye jireenya namatti shufeera taanaan jenne, shufeera miti, raddaatii ta'uu hin dandeessan jireenya kiyyaaf ibsa keessatti jechuudha. Shufeera osoo hin ta'in raddaatii saraatinyaa ta'uu hin dandeessan mana keenya keessatti, isin galee kana hubachuun isinirra jiraata. Namni jireenya ofiirratti osoo shufeera mataa ofiirratti hin ta'in jireenya namaa keessatti shufeera taanettanii olii gadi hin fiigina. Shufeeraa miti, raddaatii saraatinyaa ta'uu hin dandeessan. Sunuu yoo nuti isin hayyamne qofa, isin galee. Akkas iyyitanii iyyuu baattanii waan fiddan hin jiru. Yoo iyyitanis ofirratti iyyitan, namni isin dhaga'u hin jiru jechuudha. Zanaa fataa jechaa jira nuti isin dhageenyu. Gaafa san maal godhan beekamaa fi gaafa san dhufanii qoraanaa falaxanii wannaa faa dhiisisan, garaacha loonii wayita loon qalan si jedhee miti, nama akkanaa kanneen fidanii garaacha faa dhiisisan, warri waan kan loon qalanii. Dalagumaa hin qaban, bismillaahi. Namni ganamuu sa'u nama lamaa maa haasa'u, ganamuu galgaluu ibsa. Maakii ibsishaa maakii bismillah rakkattan wallahi, akka keessanitti silaa bar, akka keessanitti waa hedduu gootanii bar. Akka keessanitti silaa waa hedduu gootan, garuu waan takka godhuu hin dandeessan, lafa waan takka sossoosuu hin dandeessan jechuu, haasawni keessa waa takka hin sossoosu. Isin bar zoortanii ilaalinaa nama akkas isin godhu san. Uummanni dhugaa qaba, sila televezyiina jaaniin argu isinuma argaa si jedhee saniif yeroo irra televezyiina ilaalee jiru. Isi. An dhugaa rabbi ani yoo ibsishaa tuqan natti hin tolu isin garee. Never no more now. Dhugaa rabbiin isin himaan qalbii akkasii hin beeku jechuudha. Gasitu qawwayyaa miti agarsiisu kana. Hin dhageessa akka shugguxii duwidanii beektan. Wallaahi isin an dhugaan isinitti hime isin an namni abbaan fedhe yoo na arrabse illee rakkoo narra hin jiru jechuu isin galee. Maaliif jennaan an durumaa hin dandeessa waan ta'eef namni waan hin dandeenye irratti irra rarra'us wanta jechuudha. Garuu nama isin quba hin qabne tokko, nama isin hin dhageenye tokko isinuu hin beeku, by the way. Sanaa fataa jechuu malee isinuu quba hin qabu jechuu barbaadeeti. So Qabe muran sun. Dhaqanqate. An sababa isaa ilkee isinirraa cabsuu hin danda'a. Inni tuqame murama maki. Isa eenyu tuqeessi jedha. Ilkee hundaa isinirraa cabuu danda'an isin hin jeebar. Dammoo marshaalistii akkan ta'e nu as Maa keessanuu ispoortanyaadha. Dhaga'anii beektanii. Abdullahi Mee isaa dubbadhu. ደግሞ ማርሻሊስት እንደሆንኩኝ ታውቃላችሁ አይደለም? Akkana laal kan kanaa miti jechuu. Akka amma naaf filantanaa miti. Baannaa Ammumaa filantanaa miti jechuu. Eessaan fiigee akkan si gubbaa ba'uun beena agartu jechuu. Eessaan fiigee ilkee kee cabsee fuula kee irra akkasii kan nun beektu. Safaa xaa'ee machanyan በምወደው ሰው ነኝ። Dhumattee last word. Qoy qoy, annutu itti si himaa beekta amsiisin naannoo jedhan sii kennu maali amma maaki jechuun Bruce Leedha. Dhugaa nama shan argatte jennaan matarraa hin buutu. Nama shan, namni shan gahaa tokko 10, 20 dhiirsi nama shan matarra fiigaa oolu akkunuma wuxuut wuxuut hin jedhina dhugaa sin. Jira maakii girrigirii dhiise jedhan. No, girrigirummaa osoo hin ta'in ana mana kiyyatti እንኳን nama kiyyaa miti, nama saayibboota kiyya nama hin jaaladhu. Saayibboota kiyya yoo namni tuqe ani ofirraa hin dubbadhu. Garuu nama kiyyarraa amnaaman dubbachuu tokkoffaan ani ofirraa garuu hin dubbadhu isin galee. Maaliif jennaan ani because irraan kaa'e jechuu barbaadeeti. Akkasi. Dammoo waa tokko hin fiddan bara rakkoon sanii bar waa silaa fiddan wayyaadha. Wanta akka wanta fiddan hin jiru. Wanta rabbiin jee qofaatti addunyaa kanarratti. Wanta rabbiin jee malee wanti ilmi namaa jee takka ta'ee hin beeku jechuudha. Wanta rabbiin jee qofaatu ta'a isin galee. እና uummata ilkii irraa yaasuu fi qophii irra jira jetti. Bilaasha eegasan illee yoo amma maakiin uummata kana tumtee garabtee jetteetiin waan tokko goote sii galee numatu rakkata sii galee.